عليكم ورحمة الله وبركاته. أردفتوتا في كبجمتوتا داوتوتا channel أمير عند اسمها جرتو بلمان أورمو بكا جرتن كان كابكب بيالا بيا كيسا جرتن هندي كيسانيو بكا جرتن تناجيني ربي رامني ربي سنبرا هاجرات جتشا وروني أسماء مالي في دانتيلي أو إيفتي مالف hojii keetirraa fagaattee warra jettanii na gaafattan kunuunsinii deebi'ee jira. Warroonni chaanaala kootiif maatiin taane laayikii sabiskiraayib sheerii gootanii akka maatii naa taatanii na jajjabeessitanii isinii jedha. Warroonni immoo maatii naa taatanii na jajjabeessaa jirtan gamanumaan galata narraa qabdanii galatoomaa ulfaadha isinii jedha. Namni galata namaan beekne galata rabbiirra hin beeku. akkasuma obboleewwan koo warroonni chaanaala kanaaf haaraa taatan laayikii sabiskiraayib gootanii akka nu bukkee dhaabbattan isiniin jedha. hundi keessaniyyuu har'a kunoo isinii dhufeen jira. akkaataa daanteelii dhahanii dhiifama garuu biizidha hojii hojjennatti mijatu daanteelii dha'uuni saniifan badee malee dhiifne garuu xiqqoo biizii waan ta'eef hojii hojjennatti hin tolu. Sanuma kan badee arraa qabadhee isinii dhiyaadhee jira akkaataa daanteelii soofaa itti hojjetanii. Inshaallah yoo rabbiin jedhee hanga kutaa dhumaatti gada isinii dhiisedhee yaada yoo haalli naaf mijatee du'aa godhaadha. Akkasuma hordoftoota koo chaanaala koo laayikii sabiskiraayib gochuu hin dagatinaadha. Yoo gaafii qabaattan koomentii jalatti naa barreessadha. namoonni tokko tokko ilaaltanii hin dhiisinaadha laayikii tuqaadha isiniin jedha. Akkasuma gamanumaan immoo warri bitachuu barbaadanillee koomentii jalatti barreessa. Koomentii alaan isin na dubbisuu hin dandeessanii lakkoofsi koo immoo viidiyoo kutaa meeqaa keessa hin jira. Viidiyoo koo jala galtanii ilaallattanii na dubbisuu hin dandeessanii. akkasi hordoftoota koo gamanumaan amma karaa qophii kiyyaattis hin dabarsa hanga dhuma viidiyoo kana. Kenoo hordoftoota koo abbaa gadaa kirrii abbaa gadaatiin kan soofati. maashaallah hin bareeda wallahi soofarra yeroo gahee hin bareeda. garuu xiqqoo kaameraadhaa fi kalarii diimaan kun sirriitti isinitti hin mul'atu bifa biraa fakkaata. So inshallah yeroon xumuree soofarra buusee isin agarsiisa. tokko buusee jira yookaan immoo tokko dha'ee xumureera. Daddaan waliin dhufnaa jechuudha. Lamaffaa jalqabeen jira. Akkuma beektanii abbaan gadaa adii diimaa gurraacha bifa bareedaa ta'een jechuudha. Kan soofa kan namatu naa jajate riyaa kootu naa jajate kan soofaa fi kan biffee keessa bu'u ammas kan tirii daabboorra bu'u yookaan kan biddeenirra bu'u kan shiniiti. kan xarapheessaa xiqqoo qixxee soofaa keessa kaa'amu yookaan walakkaa soofaa kaa'amu gosa kanaan hojjedhee fi inshaallah yoo rabbiin jedhee hundasaa xumuree viidiyoo isaa isin mara hangasittuu viidiyoo koo laayikii gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Akkuma dura isiniin jedhee akkasii milkaa'utti yaani akkasii danda'ametti akkasii bareedutti isin booyidhaan lakkooftanii hojjetattanii. Anama fakkeenyaa fi booyi sadii nan dha'a. Kana keessa tokkummaan baaftanii ittiin deebistanii. Kanatti kanallee sadiin hanga dhumaatti akkasumatti baaftanii walaa hedduu takkaan natti tolaa. ogummaan hojii harkaa hojjechuun yeroon biyya jirurra yeroon baradhu ijoolleen gumii ogummaati jira miti. Gumii ogummaa keessatti ani kanaan hojjedha.
ijoollee hedduun hodhaafaa hodhamaa fakkii adda addaa kaafamaa yeroo kutaa elementarii yeroo barannu garuu daa'ummaa kootii waan bareef jennaan kanuma ogummaa harkaa keessatti gumii ogummaa harkaa keessatti kanuma hojjedha daanteeliin hojjedha marra wallaahi akkasii wallaahi barsiistuu yeroo san ogummaa barsiistuu tokko dhaqana dinqisiifatti daa'ummaa kootii nan dha'a. Qabxii guddaan argadha yeroo san qabxii ogummaa harkaa baay'een argadha. Akkasuma wallaahi hordoftoota koo namni ogummaa harkaa qabu yookiin namni harka ofiitiin hojjetu wanti hin buufne jiru bu'aa baay'ee argatama. Bu'aa qofa osoo hin taane bareedina mana ofii keessallee ittiin argatama. Namni akka biyya keenyatti waan harkaan hojjetamu mana keessa ittiin bareeffama. Design isaa hedduu tokko namatti tola. Hedduu tokko bareeda soofarraa. Hanga beektaniin wallaahi hojjedhaadha. Hojiin bareedaa qaama namaatiif illee jajjabina namaa ta'a. Beekumsa irraa argatta. Namni hojjete waan dhabu. Numa galma gaa guyyaa tokko hin tura malee. Isaaniifuu hojjedhaadha isiniin jedha. Ijoollee hedduun kirriin biyya namaatti eessatti argama. Hin argama wallaahi ijoollee keessattuu tokko gootan ijoollee hedduun na gaafata. Hin argama garuu iddoo suuqaa namni biyya keenyaa gurguru suuqaa Habashaatti jira. Iddoo san deemtanii hin argattan kirriis kirooshiis laakiin immoo akka biyya keenyaa sanitti qallateen bareedu kirriin biyya kanaa hin furdata. Infurdata tasa furdata kirriin biyya kana an biyya keenya hin qallata manni biyya kana kun Itoophiyaatti lama ta'a bakka lamatti addaan baafameetti akkasii kun baay'ee furdadha daanteelii lama sadiitti isa daanteelii tokko keenyaaf kashinii tokko asitti ittiin dhuftu osoo biyya keenya ta'e kashinii sadii waan akkasiitiin dhuftu. Intina fakkaata furdaadha hin citullee akka miigooti kan biyya keenya haphiidha illee qalloodha illee hin bareeddillee inni biyya namaa moo akkas akka biyya keenyaa sanii miti. Akkasii obboleewwan koo
viidiyoo koo ilaaltaniin isinaadha laayikii tuqaadha sabeen sheer godhaadha namaafi. Nam tokko viidiyoo ijumaan ilaalee dhiisa laayikii illee tuqu. Viidiyoon yoo laayikii tuqanii nama hedduu bira gahaa. Chaanaan illee hin guddata, namni illee amilee namaa ta'alleedha. Saniif obboleewwan koo laayikii gochuu hin dagatinaadha. Ani TikTok irratti ijoolleen maaliif ani TikTok irratti baay'een hojjedhu viidiyoo koo YouTube irratti hin gadhiisaa TikTok irratti baay'ee gadi hin dhiisu. Ijoollee hedduun maaliif viidiyoo kee TikTok irratti gadi hin dhiifne naan jedhanii garuu viidiyoo koo TikTok irratti gadi baay'ee hin dhiisu garuu immoo nan dhiiseyyuu. Hordoftoota koo hojii waan biizii ta'uuf jennaan naaf hin mijatu yeroo qabu saniifan dhiise malee waa biraaf miti. Gamanumaan akkana hubattanii isiniin jedhu hordoftoota koo. Kana diimaa yeroo xumurre gurraacha irraan dhoofna. Walaa hedduu tokko bareedaa kaameraadhaan itti malee xiqqoo. Akkasii hordoftoota koo kinoo hedduu tokko bareeda. Waaw. Silaafis kan soofaa xiqqeeffameetuma dhaama hin guddatu. Marsaa yoo baay'ate marsaa 60 ol hin dhaamu. Maaliif xiqqeeffame maazaniidhaan akkanatti irra bu'a waan ta'eef jennaan akka kanatti irra bu'a soofarra. Akkasii hordoftoota koo kun akka kanatti irra bu'a soofarra. Fakkeenyaaf akka kanatti maazaniidhaan irra bu'a. Saniifuu guddachuu hin qabu xiqquma. Waan taakku tokko kan taakku tokkoof walakkaa waanuma akkasii dhaama. Maazaniidhaan waan irra buufamuuf biffeetis akkuma san ta'ee garuu biffee xixiqqeeffama sirriitti xixiqqeeffamaa jechuudha. Maaliif fuulduruma biffee akkanatti bu'a. Xiqqeeffamee akkanatti fuuldura biffee keessoo biffee fuuldura isaarraa akkasitti naanneeffattanii jechuudha. Guddisoo osoo hin ta'in kan
shiniitillee kanumaan ta'e dizaayinii garuu hojiin isaa kirriin kanuma ta'e staayilis kanuma ta'e guddaadha. Dizaayina biraatiin nu hojjedhee fi inshaallah dhuma viidiyoo kana dhahee xumuree kan shiniif kan intinaa baaseefi jira. Kan shinii fi kan daabboo kan intinaa tireerra bu'u baaseefi jira. Inshaallah kanaafuu amma soofaa abbaa afurtu naafa kanumaan xumuree jechuudha. Fi kan biffee keessoo biffee kitabe isa waliin isa xumuree gaafa dhumarra ga'e nanu viidiyoo gadis ni dhiisa. Xumuree gaafa mucoon fudhattee viidiyoo isaa inshaallah yoo rabbi fedha rabbii ta'e siif waraabee gadi ni dhiisa. Hanga sanummoo laayikii godhaadha, sabiskiraayibii, sheerii, koomentii naa barreessadha. Maaliif koomentii keessan ilaalee anilleen gaaffii isin na gaafattan deebii qubsaa ta'e isinii kennuu danda'a. Ijoollee hedduun karaa tokkokiitiin na gaafattaniin tokkokii hedduun hordofullee hedduu irratti hin hojjedhulleedha. Inni nan hojjedhu karaa Itoophiiti. Saaniifuu karaa Itoophiitiin koottaa gaaffii tokkoonni koomentii jalatti naaf barreessaa gaaffii keessan. Akkasii hordoftoota fi kabajamtoota kunoo kana fakkaata. Inshaallah kutaattaan hanga walitti deebinu nagaa keessan haa jiraadhaa. Maashaallah kana bareeda. Waaw. Kuni xumurameera. Inshaallah kana tafi kana kutaattaanutti inshaallah kana xumuree haaraan jalqaba. Hanga walitti deebinutti laayikii sabiskiraayibii gochuu hin dagatinaadha. Na jajjabeessullee hin dagatinaadha. Isiniin jedha hordoftoota fi kabajamtoota ani Rindaasma bakka jiranitti nageenya isin waliin yaa ta'u. Yaada keessan koomentii jalatti naa barreessadha. Yoo yaada qabaattan yoo gaaffii qabaattan anis achi jalatti argaa yaada keessanii fi gaaffii keessanii isinii deebisuudhaaf qophiidha inshaallah. Maaliif waan biraan hojjennillee warroonni naan jettan hin jirtanii jiru biyya namaatii waa biraa waan hedduu yaada hojjechuuf yaadi nan qaba. Garuu immoo hanga naa mijatutti inshaallah akkasii hordoftoota fi kabajamtoota koo laayikii gochuu hin dagatinaadha. Laayikii sabiskiraayibii gochuu hin dagatinaadha. Inshaallah hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti hundi keessaniyyuu bakka jirtanitti nagaa naa ta'aadha. Kana fakkaata gaafa hordoftoota kabajamtoota hundi keessanii isinin jaaladha bakka jirtanitti isinan kabaja. Warroonni keessattuu warroonni na jajjabeessitan hedduu takkasin jaaladha, hedduu isin kabaja. Bakka jirtanitti nageenyi rabbii raamanni rabbii isin bira haa jiraatu jecha hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti yookaan hanga viidiyoo biraatiin wal agarrutti bakkuma jirtanitti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.